ifamni waa hedduu bareedaadha. Amma hiriyaa fi manni keessi beekadhu hiriyaa biraa qulqulloofitee mana keessaa qulqulloofitee atilleen qalbii takkaanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya jirra jirtu baga jiraattanii ammas kun deebinee dachaan jechuu barbaadeeti. Haati maseenaatis gaa firraa boqonnee seenneen gaa mana sittis deebisne mana si jirti asumaatu wal qoloo isaaroo qamoo asumaanuu baay'ee beeksinis bultiisni keessa deebitee maaliif gadaadhaa fi haala jidduus wal dhabdee jiruu fi waa'ee mijoodhaa sanis as keessatti gadaaf mijoonis waan irra wal dhabban hin qabu. Hangaan hubaddatti akka nama tokkotti yaaduma isaaniirraa ammaan tana waa'eema walitti waa'eema adda beessa isaaniitii fi mijoon san asiin dhufuudhaanii wal dhabdeen asumarraa eegalana fakkaata. Waa'ee mijoo saniitiis ammaan tana bal'inaan irraa dubbachuudhaaf isaan lamaanillee walitti araarsinee nagaya buusuudhaaf maaliif wal dhabdiin isaan lamaan nu buleeyyanii isaan jidduudhaan hin fakkaatu biyyattii yaada. Sanumaafuu asumaanuu hanqalumaatti nu waliin tura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya asii deemnee jirra ijaane asuma jirra. Akkuma kana dura jechuudha viidiyoo lama mukana isin marree turre. Akkasitti jechuudha ammas waa'ee wal dhabbii biyyaa fi dagdaa kana irra deebinee ammas yeroo duraatiif jechuudha akkasitti dubbii mara haasofnee hin finne taraa ammallee karaa kanaan isiniif deebinee Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harkafuune hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya jirra jirtu bakka jirtanitti gaa nageenya rabbii isinirra haa jiraatun isinii jagaa'ee arraanta nammanni itti argamu kunilleen mana aanee jaalalaati. Akkuma tana dura viidiyoo isinii marree quba qabdan sanitti waldhabbii haadha mana isaatii anillee akkasitti gaa naafinilleen waldhabbii mashaakillee tokko tokko nu gidduu ni jira. Sanillee viidiyoo taane dura irratti isinii marree jirra. Waldhabbii aaneetii fi haadha mana isaatii gartanii jirtan waan ta'eef hordoftoota keenya hiyyaa fi hasaammoo waldhabbii keenya hedduu takka hin haasofne gaa'ee ani duraan yeroo jalqaba sanuu hanga fixaddeetiin jira garaa kana keessatti waa hin qabadhu aanee jallaa immoo gosan egaa yeroo dura haadha mana isaa araarfatu sani ani ifamallee waa akkasumarra naan jenne sammumaaf shakkiin keessa buutee wanti fi yoo bubbultee wanni taate tiruun yoo bubbultee maal taate lafee taate jechuudha akkas ni jetti sanumaafu namoottu dubbii fi maarree yoo gara adda baqeessan duuti jedhu sanumaaf gaa addaan barreetti waan kana addaan baafannee waan yaada kiyyaa anis gaa waan garaa jiru isaas yaada irraa baafnee barra aaneen jaalalaa jeetii waan aanee jaalalaa keessa jirus isa keessa baafnee ilaallaa janiit tola orofaan akkasitti waan kana ni ilaallaa janii hordoftoota keenyaasitti isinii dhiyaanne wanni kun gaa ani gama kiyyaan waa'ee kiyyaa kasaa kanarratti ani waa takka fixadheetiin jira dubbiin immoo hedduu jira mee gara mucaa keenya kanaatti keessumaa keenya kanaatiin isin dabarsaa amma kin jeeti amma waldhabdeen isin lamaan jidduutti hankanuma gabaabatti seefinni waldhabdeen jechuun bas rakkoomatti ilaala waan itti ibsuun qabu maaliif nama yeroo dheeraa waliin ture waan ta'eef irra deebiillee akka hin taane ammeenyi biraa kan irra waldhabdan hin jiru. Toltuu nama yaadu irratti hamtuu nama fakkaattees halaas gaa yoo hamtuu yaaddeef toltuu isa fakkaatte rakkoo jechuun lamaan irraa garuu namni gaa silaa ogummaa toltuu yaaddeef kana fudhachuu hamtuu fudhachuun qabu beektaa. Amma an akkaan laalutti akkasuma fakkaata. Amma siifiyaanis rakkinni biraa jajjabaan jechuudha haadde isin baasee akka inni kana kaagaraa isatti summaa'ee kaagaraa keessa qabatu kana isa godhu kun hin jiru jeeti jaadan akka jetti akka nama tokkotti isumaaf tola ooluu yaada qabdaa. Yani gaa namni tokko beekadhu badii irratti fadhumaa sii hundoo inni si gorsuu bira dabree harkaan si dhufeewu namni san beekadhu hallayyuma deemtu duraas deebise malee qarree kutu isin hin jenne silaa isa duubaa yaadaan gargaartees beekadhu nama qarreetti isa oofe galata walii beenis beekuunis bareedaadha. Amma inninis akka bira fassarate na fakkaata isumaatu na jira waan jiru kana isumaatu na jira malee jabeessee dubbatee isumaa fi
isumaan na jira uuma jiru waa irra caalansaa. Gatumaan firaa dadhabee uuma jiru himaa beektaa. Saniifuu wanni itti wal dhabdanis hin jiru kaayiti. Aaniinis kaa'amee waan dubbatu kaa asirratti hamtooti isaa qabdu kaa isaa beekaa. Dubbiin abbara toltu kaayiti abbaa dubbatti toltu. Maal jedhan amaryoom taasisu wanneen isaas sun dubbiseen dhiisanii Egaa. dubbitii keetaan darbate. Dubbitii keetaan gartee bal'inaan yoo jiru jira hundi dhugaan jira hundi hin baane. Ayyee. Taafin Taaftee jira. Isin dubbitillee isa kan dhiise. Taanis dhiisigaa waa hedduu haasawuunis hin barbaachisu. Haasawuu hin barbaachisu beekte waan takka. Ta'umas laasaa inni faan qomoo walirraa fixatu humna asirraa. Akkasuma takka jechuudha. Waa jechuudha wanti bareeduma wajjin deema malee Dhugaa hijibaa wajjin walillee waan fokkata ta'ee yaada. waan fokkotaa. Ammaan tana akka inni ammaan tanatti jetti aaneen wanni ijee mare. Garannaa qabatee wallabdii keenya kana dhiifama akkas haadha manaa isaa sana hin jirutu naannoo hin jennee jee. Hamma waan takka amma dhugaadha akkuma jette yoo saayibne jechuun saayibachuun qaama keetti Dhugaa. yoo badii jettee arge nama badii dhaabattuudha. Jechuun ati waan daawwatu saayibni daawwatee hin teeti. Daawwiti namni itti ilaaltu egaa. Saayiba keetti. Hiriyaa gaarii qabaachuu carraa gaariidha. Tana ammoo bira yoo ati dabarratti dabara keetirratti jechuudha saayibuma keetiraa dhaabbadhu siin jee sis maan tunne akka fedhi maashin goone. Ayyee. Inni kun toltuu ta'e yaade malee. Dhugaa. Alaas. Fidi haa taphattu. Fatti qoo. Haa taphattu osuma dhiisuu. Akkasitti Arrasi gartee. nama jechuudha waan biraa hammeenyatti waan fudhatanii hojjechuu wali. Akkuma yookaan sirrattu akkuma yookaan waan san dhiibtee amala san Sirreeffatu. sanii mire ammaan tan barinne silaa akkas ta'e bareedadha inni gammadaa wallaahi. Natu muraati osoo waan fedhe ana godhe gayyaa tokko ana godhe ijee. Dubbachuun ta'u ammas dubbachuun ni ulfaataa jechuudha. Namni duraan isin beeku isin ajaa'iba. An tan barreem ta'an ijee bakka inni nu deemee na duuba oomishee dhaan akkana kan aanee akkana jee wanneen irraa muqameen fa'aa dabarsee laaksii mana isaatti wal dhabduu teenya tana waan akkanaa kana dhiirti gabbaateen bareedu. Si gorsee dadhabeeti isitti ci dabre moo Yoo kan namni kun amma yoo si dadhabe abooga ilmoo akkana boodina dhufta. Boodinaan boocha dhufteeti yoo goonni kanaa sila dhufte ani isa dadhabe yoo jeetti hime. Galamni tokko yoo si dadhabillee dhiisee haala dadhabe jee yookaan saayumaan jiraatee daaktu jee naraa dhaabbachuudhaan mire. Osoo bara anammaa kadhatee keessatti wanni hin jiini Ayyee. na bira kutee oomishaan hayyoo osoo jira akkana mana gaatti gorsee akkana kana aneen amakaa qabu. Taa'ee mana deemee migaa namaa haa taa'ee jeeni. Bari gaata beekadha. Ayyee. Ani fuudhee jiraa kan jedhan akkuma hojii jiraatan. Kunni sirra koodha innis bakka raajee qabxii akkasiitii isaa qaba baay'ee. Waan kana kanadha. Yoo an dhugaa sanii fuudhee jiraadhu da'uun qabu waan dhiiraan mee fuudhee sareen qaba ta'uu jette. Inni jechuullee qabu garuu waan argee jeeqa innis qaawwatti mul'ate isumaa Barta akka jechuun warri boodarraa osuma deemtu dubbii sun baate godhuwa. Biyyaan fuudhee sin jirtu. Akkuma biroo qabu. Sanii jechuudha. Hanguutu kanaa kanaa kan aarsi malee namni tokko yoo badii hin teelee sitti gadi waa jiru teelee waan irraa nama sana illee kamatti galtu. Dhugaadha. Amma inni Asirratti amma ayyee mana irraa baasa. mee sirraa baafna dubbadhu mee. Bakka kanatti immoo bakka fuudha isaa tanaati. Ayyee. Kiyya batanii irra kaa'in qabu. Niin deemalee akka kaabillaa imaluu kan baane bara sanillee ilaa ammaan tanaa deemaa shaakkilee ta'eeti. Ayyee. Imalli sanuma. Imalli sunuu ni dhaabbate deemsanii. Deemsisumaa isaanii yaadattanii yaaddan sanuu ni hafe. Ni hafe gurbaa waan kana keessa. Ayyee. Umusee faadha wajjin yaada jedhanii kaaniiti. Ayyee. Akkuma haalitti umusee faan tun geelee umuseenaati. Ayyee. Sana irratti miyyoo amma wajjii yaana jedhe isii kanatti wajjaan yoo yaanu umusee faatan. Isaan wajji gala biyya galuu yaa'an. Biyya galuu yaa'an. Wajjin eega galuu yaa'anii intala takka fuudheetiin jira jemmanni. Ayyee isaa fuudheetiin jira. Isii tana qaadhimatu irraan beeyne sanii wajjin deemanii arguun isii wayii oola maaree. Arguun oola maalee magaalaa waan akka baree qabaate. Inni magaalaa fi magaalaa namaa. Ittiin milaa ijittiin harkaa baate. Ayyee. Ittiin immoo aaneen umu zeefatti hime. Ayyee. Akkana miyyoo akkana wajjin galee anis wajjin bultii jaaree jira. Akkam dubban jeeni ka isis fuudheetiin gara jeeni itti dubbatee san ummu zeefaan tun dhuftee nutti himte. Kanuma. Kanuma
kan mana nisi wani jira numa yirti jega isa karrabe isa fime mire Eega. samarratti ni be ko Wanni afaan nama tokkooti baate afaan nama dhibba tokkoo seenti jedhani. ga sarmatu Intee suucitiin garuu isa malee. sarmana dubbise Ayya. achimbe kanille tanuma chaare natti kamiti gurbaan bultini nyaati gaje Kanuma jechuudha. nagre dhiise sillee gaafa sana museenaa tana achumaan ni sitti hime sanumarratti walitti taarre laakiin immoo yoo tulleen badii taate gama hiyyaanii fudhaa jechuudha immoo waan akkanaa tana ganaaf immoo bultii isaanis ni diigajee yoonii fi kaduraanis isa kanatti mushkilaa isa urtaate Ayya. rabbii tokkichaan na harka egaa namni tokko beeku obbaa yaaddee fi yaadni wanni ati yaaddeeftu karaa hammeenyatti yoo fudhatamte yoo keessa dhaabbatan irra jiru Yoo keessumaa dhaabbattee irra galata qabdi. dhaabbachuu dhabuu suniitu Na ta'uu gorsiisa. na ta'uu gorsiisa Dhaabbat- sanumaafuu Waan osoo ijaan agartuutis beektaa waan takka dhiiftee dhooftuu hin dandeessu. bartarmaan dadhabsiisee garaan weessileen daaree Isin danda'u bakkuma kana faatu itti nama buusaa dhiisi. garmaatti nama kuuseen yoo inni kamalee fudhates balleeyse badii jedhanii fudhanii dhiifama jechuun barbaada asumaan hordoftoota inni keenya hanyalleen kaanitti aarayyuu jiraatan asumaan haanu harkan jechuu barbaadeeti Lamaan amma. waan kanatti maal jiraate hangama hiyyaa beekan waa takka hangaraa keessa Ati amma na si'uma yaadde fi buu dubbiin ati amma uumanni siin jee dubbuma ilaalama fakkaattiin kun nama meeqa adda murti ni beekta. Isaa jee fakkaatti isaa himee fakkaattiin kun nama meeqa adda hutti. hedduu Kana achittoo dhalaanis waswaasni dhalaa irraa kee kun obboleeyyii wal ajjeesaa ni beekta. Yoo namni ofirraa beekuu baate. Garuu yoo namni irraa hin bare immoo waan gaariidha. Yoo ofirraa hin barin taate dogoggora meeqa seente hiriyuma kee akka lubbii jaalattu kana. Hiriyuma kee akka ajaa'iba wal fuudhetu kanaani arraan tan hiriyuma kee kanaatu sii diina guddaadha. Isuma ilaalcha biraati ilaaltaa'u. Maaliif hubannoo dhabuudha sana akka ijatti yoo ta'e isiin san amma qabrii isaa irra dhaabbattu. Isuma ati arraan tana akkasitti ija hamtu san ilaaltee jiru boru qabrii isaa irra dhaabbata obboleessa jechuudha. amma kana asirratti Saniifuu waan akkana dogongora eeggachuun bareedaadha amma inni. gora dhugaadha. Asirratti Yoo fakkaatee sitteessi. dubbiin godhasu ni fakkaattii hin taane dhugaa jirtu akka osoo fakkaattii hin taane dubbachuudha beekte amma waa'ee biyyoo wajjin waan jedha wajjin kan biyyaa guddaa san isitti himee jee Ayyee. biyyoon kun deemtu hin jirtu bara. Injirtu biyyoon galuu deemtu. Biyyoon kun deemtu annin garaa jee faanan duraan gataan haan wajji gallaa illee kun haanin nagala hamnaani shira kana Ayyee. biyyoodhaa wajjin museenaa wajjin natti qatanii Ati amma shiruma jechuu jirta. biyyoota ana gara hammalee biyyoo keessatti dhugaa karaa biyyaa galu waan kanatti argeetin Ayyee. galuun deemnillee argee beekaa amma dubbitti tanaan tuqeeraadha jechuudha. Ayyee. Waan kana. Abbaan yoo kataa qoyeen deebii biraa bare sirriitti isaanii sanii baasuu deema. Ayyee. Wannan kalaas akkasitti kunuutin jaartii biraa biyya galfachuu deemaa waliin jeef Ayyee. yaada isaanii sirriitti naangalee sanjee jechuudha. Sanarrattis Ayyee. dhugaadha mijoota kan fuudhan hin jaaladhaa qofa jeeni. Ayyee. Mijoota yoo fuudhe silaa kamii jeeni. Ayyee jaalattee kanuma laaftu nama qabdu. Waan gaarii. Sangaawwan namni afaan waliin jiru bara. Goofatuma jechuudha sana. Goofatuma jetti. Wasanaa waliin ciite daandii san dhugaa hojjetama. Ayyee. Fuudhee jiraa jee dabarsee jechuudha. Dabarsee kan inni. Biqisan kaa inni Amma ati isaan egaa san kanarratti san dura suma fakkaattee malee dabarse. beekadhu inni kun ilma dhiiraati. Dilas waa akkasitti bultii sana dhaabuudhaa fi keessa kijibee nama adda facaasu natti fakkaatu. Ana akka yaada fayyaa. Beeka asumaa beeka waan takka xiyyi beektaa abbootii ilaala isaa. Atis beeka bakka akkatti silaalleetti sumaa beeka. Ana akka yaada fayyaa gaa. Ati fi akkasitti muudanne yoo jettillee sansii beeka. Garuu gadaan oguun akka ilaalu nama hamtuu sana akkasitti gara sii qabatee wal dhabdee simaa bishii tana isin ammaas xarafa kanarra jiru. Biyya isin buusu. Natti hin fakkaanne wanni jettee illee irraa jee sanuma hachaan jee beekta yaani nama wanni nama fakkaachuus ni mala. Asirratti amma kana Takkanaati. takkootti Ammaatiif ammoo takkootti amma irratti mee bara waan irratti fakkaamaatti alatti haasumee jedhama fuula dhageessota kan turte waa marga ijii feetin hundaa'u gadi hin baafnu ilaa dubbachuu waa hedduu amma asirratti taansifamuu kun qaba taansifamaa tura ayyee gadaan as boodas illee garuu saayiba kiyya saayiba keeti gadaan fuulduraaf illee saayiba kiyya ammoo bicha akkasiin gargaara akka waa'ee jechuudha waan akka bilfaa waan ati geejjiba hanfaa deemee beeraa jiran yoo gartee sanni waan kana haa dhaabu maqaan harkatti hin qabne
kurra kon qabu inni nama hojii qabu nama kan qabu Ayah serem masuk ayya Dah begini baca. ayya harus tinjau Harus tuan. ayya Ani sama antara kan? ayya ayya Bulti sa kaisa. ayya Isa tele bakka. Wani na nage jitu. injiltu buti sama tu singkeu Maal tu nage tiga. Abba ufata. Bulti sa ni tayar tate ufata ni deemana ni. Eh. Iruma gamanna male. Iruma gamanna. tiga de. Tar injir tu ante. Ayah. Gammachuu nuti Nuti gammachuu isaanii? gammachuu teenya waan ta'eef Gammachuu teenya. salmaafuu isaanis jaartisaa akkuma duraan gartee wajjin goletta wajjin jiraatanii jira. Sin qabu kana wanni keessa nagarjeen jirtu. waan bareedaa dheetti Khalaas obbolummaan teenya tarabbita duraanii akkasumatti haa jabaattu haasuma teessu. akkasumatti haa deemtu jechuudha Takkanaatiin sin jaalladhu. kalaas gaaboo godaanis kana jaalaatu Fixadhe gama hiyyaanii. beeteetti Lakka naan bereeda. Beekni dhugaa hojjeta qabatti kennaan. Kalas wanta akka bareedu. dhumate qaama namni tokko hangana naan beekadhu fitate Yaa hara kottu illee anna si'umaa siyaada mari'amtuun siyyaatuun qabu jechuu jira Kotaadha. Eh, Takkaan tajaajila keenya nuti kana fakkaatti gaa nuti qophii dingadarraa arraan tana khayrii akkuma dunyaa kadhachuuti. Alhamdulillahi nu oomishan illee deebitee akkasitti nu galata rabbiiti keenya nu eegaa eegala bitii kalaas badallee waan mana kanaa dhufu seene dhufee jira. Takkaan digaa akkanatti lafa dhagarree dhiifama dhiifamuu guddaa guddaadha namaa sirratti dhiifama hundi dhiifamni hedduu bareedaadha amma hiriyaa fi manni keessi beekadhu hiriyaa biraa qulqulloofitee mana keessaa qulqulloofite atillee qalbii takkaanii yaada bareedaa burqisiifta burqisiif inni kun amma wal dhabdeen keessan jiraate isaanii sharrii yaade inni sharriin yaada faaseetti qalbiin sheexaanaa namarra gargaaraa beekadhu sheexaanii nama amma roosoo hin ta'in saniifuu akkana qulqulloomuu waan bareedduudhaan isin jaa ergaa yookaan yaada yoo qabaatan dhaammadhaadha. Takkaan digaa jara keenya wallaas booda kalaas waa'ee wal dhabaatii meeshaa kanaaf jenni dhaabni jirra. Booda inshaallah gadallee walitti falchilee waan babbareedaa isiniif hojjenna walumaa nuyi akkasitti gaa innis yuutuubarami yuutuubara innis biiftuu barii shawyaa yuutuubni isaallee biiftuu barii shaw eegas maaluun biiftuu barii shawjii wajjin jira channel isaanii keessaa isiniif kenniti dhaqaadhaa maatii isatti dabalamaadha nama waan babbareedaa dalagaa jiru keessaa tokko tanaaf jecha maatii isatti dabalamaadha akkasitti as booda akkasitti gaa isallee waliin beeknu isaa bakka deeme. Saayiba kiyya innis hirma kiyya yoo gaa karaa kanaan illee wajjin harkamuu baanne gaa karaa kaaniin hojii takka takka walumaanii. Saayiba tolaati garuu duraan illee wajjin hin garree. Booduma kana. Wal garree jechuudha. Takka hati ishaan laga khayriidha innillee galatamuu dhufee kan dibbiidhana. Isinuma jecha dalagamee na wajjin nafus jalaatee na wajjin utaalee dhufe innis ulfaadhu waan namni nama wajjin jiraachuun namni haalii ollaa qabaachuun isaan galuma. Akkanuma nama wajjin kaa waan takka eegalaa fi dhuma si arguunu waan bareedaa nama waliin taa'ee. Galatoomaa rakkoon qabu lama walitti tolchuun takka hati kan gada dhumattee bire. wantoota akka rakkoon qabu. Dhumattee jirti gama hiyyaawwannaa fi jirtu beekaa hordoftoota keenya maqaa ishee dhiifama isin jechuu barbaannaa warreettan nutti aartanii warreettan nu muufattanillee hedduu akkaan dhiifama isin gaafachuu barbaada sanumaaf asumaan dhiifama nu godhaan isin ija uummata keenya bakka jirtanii du'aayin akkuma sana dura du'aayin walaa turtanitti akka du'aayin nu yaadattanii isin ija